يا ليلو سي ما متعرب بيبسي نجلا فوتو سجلا فودا بركانه تيكو غمچو تنجرا بيتا اما غو سربا خنا دغو جولين تنا كمن نفاسي تيجيتي حفرلي نچچتو جرا ميري سربا يا ليلو سي نتو لي جرا بيتا غلطو مالي يچوني برباده جولي خنان لاليسي دما كان كسان كان جراني ليليسي هاي اتي انا فارسني ما ينافتي كو ان فاروق يا كان سان جراني لاليسي مت ليليسي روانتي في ليليسي في ليليسي غرغري جدي خنافو سيمتي جرتاتي اما مورمي جرتا harka fuunee kan jirtu kabajamtoota daawwattoota Addis Miidiyaa Neetwoork Addis Television baga ayyaana cuuphaa bara 2015 nagaan isin geessiniin jedha. Egaa daawwattoota keenya gaa akkuma agartan kana ayyaana fakkaannee guyyaa ayyaana fakkaannee shambaa innee naaf isanii magaala sabbataatti ka argamnu ayyaana cuuphaa ka bara 2015tiin baga nagaan isin gahee jechuudha barbaanne daawwattoota keenya akkuma argitan kana dargaggoota uffata aadaatiin faayamanii shubbisa yookiin ragada gaafa cuuphaadhaa sirbame yookiin ragada muka kalaalaatti jiru. Maal yaadatte garuu lalo maal yaadatte bakka kana yaada? Ni maal seetee kaanii yaadadhe shubbisa tana durni beekaa beeyta. Gaafa cuuphaadha. Yoom dagatteera? Lakkiin daganne. Durnan beeka jennaan yeroo ta'e dagan. Yeroo ta'e. Ani dubbii qabdaarra faaruun tiyyatuun siin taane hin saase. Yaleelloo yaleellisee? Ittiin sii. Maamu caara bi'eebbisee. Mee dhaqeetiin itti sii masanyii kanaas faarsaadhaan ja'ani ati hedduu hin cinqamini gaa. Daawwattoota keenya egaa haasaadhaan isin qabne guyyaan guyyaa ayyaana cuuphaati ayyaana cuuphaa waa hedduu fidee dhufa. Waa'ee ayyaana cuuphaa jala bultii isaarraa kaasnee guyyaan isaa darbee waa hedduudha kan inni fidee dhufu. Jiini amma ji'a jaalalaati kan jedhamu. Ji'a jaalalaati, ji'a namni itti wal fuudhu, ji'a fuudhaaf heerumaati, ji'a namni itti gammadu, ji'a midhaanillee itti jiraatu yookiin illee midhaanillee itti bal'inaan itti oomishamuudha. Ji'a gammachuuti. Ji'a gammachuuti dhuguma. Keessumaa qonnaan bulaanis akkuma nuyi naannoo kana argaatii jirru. Qonnaan bulaanis ooyiruu isaarraa waan qabu walitti qabatee gara gumbii isaatti erga sassaabbateen booda yeroo bashannanaati yeroo boqonnaati. Egaa gara baha biyya keenyaa sin jira jedhee manaan kan inni yaadu. Daadhiin ni dhugama baay'ee naannoo keenyatti yeroo kana tibba kana baay'ee dhugama keessumaa gara dhiha Oromiyaa kanatti dammis akka barbaadde waan ta'eef. karaa hundanii jira deeminis daadhiinis nu birallee akka gaariitti jira jeelaali amma egzee midhaan kun irraa eega sassaabame booda akkuma arkaa jirtan kan horiin illee waan midhaan erga irraa ka'e booda waan lafatti haftu kabubbuutu laloon garuu tu haasoftu waa'ee jechuun ni danda'ama ani ijoollee kana garaa na nyaatan xinnoo too daawwanne maal sitti fakkaata akka isaan waliin itti siqnee جولي تاني وكيل مو الليستو شبستوتا هنا خيسة نموتا مراسة وانت كتوك حاجة فنمي مالي حاجة نمي جولي هذا بيسنو أيه درجة قوت عسكري سجران كيستي واي ويلوس هاني أكسم مو درجة قوت براتس ميرا إنك أبو كان إنسان نتمان تعاتي درجة قوت كوكب فنيتي كانوا تيجرو إسهولين ترتي جواه باكن تاسس نونيتا ما دمينا بتهل لالي نمتاه أتيجرو
Egaa ani illee akka isaanii hin danda'u. Lakkii sirbite akka. Akkami garuu akkaataa namatti utaale kun sirriidha. Sirriitti dandeessa. Sirrii miti akka malee utaale. La isheen lola fakkeesse lola kana. Lola fakkeessine. isheen dhiisi kan ishee dhiisi. Sila walaloo maalidha walaloo san. Laloo yaa lalisee jeemi afaan isii habaatu jee firraati maa sodaatti isa. Eebbisee isheen laliseedha. Isin garuu leellisee jettan kanaaf isheen laallatu miti intichi. Sumallee laallatu. Maal biddaati jaboo ilaaftee. Mee naajaaf ogta kamee sanyiidhaaf deemi maqaa isaanaan jee. Ati haa gammaddu xuru ta'e. Yaalelloo leelliseen. Tammatoo yaalelloo leelliseen. Yaalelloo leelliseen. Mali mijaayoo wanni eebbisee. Qabi gaajala. Kotii hangatee koteen. Tammatoo kotii hangatee koteen. Kotii hangatee koteen. Hiddakololaa bara witee adii galatee koteen. Hiddakololaa bara witee narraayis fagaatee toon. Wanta kalamaaf yomna oomsitee. Sirbichi showaa kuni ragada gaafa cimee bareedellee ayyaana sirba gara sooddoo kanallee hin sirban jechaadha. Dhiichisni illee jira kan ulee qabatanii dhiichisanii. Oromoodhuma tuulamaa jala jira innis akkasitu jira. Mee aadaan bakka tokko tokkotti yeroo arginu walfaa kaadhimachuutu jira cuuphaa irratti. Ati ammaarra kaadhimattee jirta? Anillee laallachaan jiran arganne ammaa dura. Akkamitti kan kaadhimatamu yoo tarii bakka tokko tokkotti yeroo arginu wanti faatu darbama. Loomii faa namarra darba. Loomii faa darbatanii keessaayuu akka showaatti gara kaabaa kanatti argama inni loomii darbachuun kuni. Keenyallee amma ammaan dura hin baratamne warri durdurii hin beekani. Dhaloota ammaa kanatti hin beekne malee keenya amma gaafa waan tokko kaadhimachuuf yookaan shamara takka jaalachuu barbaade illaalaa galaalee dhaqee itti shubbisa hin sirba jechaadha waliin. Gaafa sirbi itti sirbeeti ishiinillee achumaan wal xaqqasatan gaa. Yoo haa jettee akkamiin beeka akka haa jettee? Ishiinillee ka hin beekti giruma ragadaa ka itti sisiiqetillee waa jedhaani. As qabi jedheen gaafa akkas jedheenillee mucaan kun waa'ee nuti ayyuu danda'ee mucaan sun akka malee sirba jedhu. Shamarranillee gaafa dhiira tokko irratti wal lolantu jira. Walirratti haala sirba saasanii mucaa sun akkasii sooksaanillee bilbila biraa fudhatanii mucaa sana anatu jaalataa fa'aa irratti gaafa mudannoo qaba yeroo xinqataa wayii mucaan baay'ee sirbaa gaafa gara ayyaana cuuphaatti gadi baanee galuuf jennu takka dursitee igdeetti akkas deeqtee igdee isaan lachuu walitti dhagaa wal kukkutaa turan ayyaanicha san irratti jechaadha. Ayyaanni kun baay'ee beekamaa jechuu barbaade. Ta'uun qabu ayyaana jechuun jaalala iddoo itti gammachuu fi miira ofii itti agarsiisanidha jechaadha. Guyyaa sana guyyaa itti quufanii wal jaalatanii keessummoota illee simatanii namoonni gama hunda waliin dhufee ayyaana wajjin dabarsuudha guyyaa suni. Gaafa ayyaanni cuuphaa boru jedhan keessaayyuu qaama isaa inni qataa rifeensa isaa hin sirreeffataa huccuullee guyyaa sana uffata huccuu haaraadha kan inni bitatu. Huccuu haaraa sanas caammas miira haara bakka hadda ta'een kan inni dhaqu. Guyyaa sana ka dhiironni illee irratti gaafa wal lolantu jira. Shamarran illee akkasuma jechaadha bareedanii dhufanii waan ta'eef uffata haaraa uffatanii babbareedanii yaa'anii jechaadha. Akkaataa kanaan immoo aadaa ofii bifa ibsuun kabajuun immoo miira akkamii qabaa waan jedhu akkasuma. Kana keessatti ka namuu akka kootti amantii kam keessa gaafa jiraate aadaa isaa dagachuun qabuun jedha. Aadaan isaa calaqqeedha eenyummaa isaa ibsa jechaadha. Amma gaafa laalu akkaatti babbareedanii uffata isaanii aadaa uffata abbaa gadaa uffata showaa baay'ee jijjiirachaadha as keessa uffanni arsiillee jira akkasitti babbareedanii gaafa dhufanii aadaa eenyummaa ofii sana bakka jiran sanitti calaqqisiisaa jiru jechaadha akkasitti das nama baay'ee namatti tola jechaadha. Meegaa shamarreen ni ilaalatamtii jetteeti kanatti jirtu. Shamarree bifa akkamii qabdudha? Nama akkamiiti mee guyyaa akka kanaa kan ilaalatamtu? Aha. Gaa shamarree. Anuma shamarree magaala jechuudha kan jedhu. Gaafi akkam nama gaafataati haay shamarree bareedduudha. Bultii dhaabbatteerti irraa siiqeera akkas taanani. Bultii dhaabbatteedhaafidha. Bultii dhaabbatteellee. Nama kam ilaallatu garuu suma dhugumaa isaa
Maali ulaagaan jalqabaa bakka cuuphaatti yeroo shamara laallatanii ulaagaan jalqabaa maali? Beekamtii sosoon beekinis ta'uu danda'a ayyaana cuuphaa irratti jechaadha. Shamara takka akkuma itti bareeddeen yookaan akkuma haala ishii ilaaleti kan namni kaadhimachuu danda'u jechaadha. Erga jaalatee namoota as keessaa itti tole diimas haa ta'u magaalas ta'u kan namni akkuma bifaan gargar ta'e keessa isaas gargari. Ani magaala jaalachuu mala. Namni biraa immoo diimtuu bareedduu intala akkana tana fuudha bulloo faayidha. Anaaf immoo bulloo diimtuu jechaadha. Magaala bulloo jedhu. Dargaggoonni aadaas amantiis akkuma jirutti qabatee amantii barbaade keessa jiraatu aadaasaa eenyummaa isaati waan ta'eef aadaasaa sirriitti cimsee qabachuu qaban jedhaan kanumaan dhaamsa dhaamaa ayyaana gaarii oolmaan nuuf haa ta'u. Ayyaanni cuuphaa kun haalaan kabajama jennee ragadni kun immoo beekamaadha jennee turre. Ragadaan alammoo tooftaa shubbisaa tokko nuuf kaasanii jiru. Jira tooftaan shubbisaa eebolaalaa jedhamu ni jira. Anillee shubbisa kanarratti hedduun hamatamu. An cimtuudha. Eebolaalaadha jechuudha. Qara eeboo. Qabatanii ba'u inumaayyuu egaa bakka bakkatti gargar ta'uu danda'a. Qabataniiti kan isaan ba'an eeboo kana qabatanii jaarsoliin babbareedanii dargaggeessi illee qabatu. Hundumaafuu gaa tooftaa shubbisaa eebolaalaas qopheeffatanii jiru. Daawwattoonni keenya illee nu wajjin sirba hotta. Eebolaalaa deemneeti sadan sooddoo marsaa umneedha miti kan sirbamu eebolaalaan. Lalitaa himaama lalitaa qarbaa jaalannuma shageessa jirta. Daawwattoota keenya akkuma argaa jirtanii ayyaana cuuphaa magaalaa Sabbataa keessatti argamuudhaan shambaa godhaati kan jiru akkuma argitan dargaggoonni kun bitaa fi mirgaan ho'isaniiti ayyaana cuuphaa akka kabajaa jiran. Baga geesse kuma. Walumaan nu baga geenye. Mee ayyaanni kun siif maal qaba? Maal ayyaana akkamiiti siif ayyaanni cuuphaa? Ayyaanni cuuphaa ni akka kiyyatti ayyaana guddaadha. Ayyaana uummata kiristaanaa biratti uummata amantaa kabaja qabudha. Haala akkamiitiin kabajama naannoo kanatti ayyaanni cuuphaa? Ayyaanni cuuphaa haala bareedaan kabajama. Keessattuu warreen wal jaalataffaa yeroo ammaa sa'aatii kanarratti yeroo cuuphaa kana gaafa xinqata jenna. Gaafsan dubartoota irratti faa yeroo loomiin darbataffaatu jira. Guyyaa san immoo namni dubartii yookaan immoo dhiirri dubartii irratti loomii darbate san dhiirri sunii fi dubartiin sun akkasumatti waliif fufanii mana ijaarratanii. Kanaaf akkasitti gara keenyatti kan beekamu jechuudha keessatti. Wantoonni raawwatamaa jiran kun hojii sooddooti. Sooddoo jechuun immoo tuulama keessatti kan argamudha. Maaliifin duratti warreen duraan darban hojii sooddoo kan bifa uraagiffaatiin beeku jechuudha. Garuu uraagiffa osoo hin taane hojiin kun sooddoo jedhama. Sooddoo shawaa yookaan tuulama keessatti beekama waan ta'eef hojiin kun hojiilee baay'eedha. Kanaafuu amma fakkeenyaaf odoo inni hojjanna ta'e inni kun amma sooddoodha jechuudha. Garuu namoonni yeroo duraanii uraagiffa jedhanii fudhachaa ture. Kanaafuu nu immoo aadaa kana deebisuudhaaf dirqama waan ta'eef kanaaf aadaa kana agarsiisaa jirra jechuudha. Mee atoo dubartoota birattoo haala kamiin sirbama? Mee akkamitti sirbama? Irra buusimee tokko jee. Ababani singe nyelerani imamani singe nyelerani gaisa ko mali tibekani amandala chapsune gani
Singeenya jedhanii singeenya jedhanii isa shimaneenya jedhanii singeenya jedhanii gaisa koo malitti beekanii amma dallaa cabsutti eeganii. Jedhama yoo sirbamu immoo. baay'ee gaariidha haalli ragada keetti haalli morma keetti sochoostu baay'ee namatti tola. Ayyee meegaa amma ishiin haalatti ragaddi kana argitee jirta. Yeroo baay'ee gaafa dubartoonni akkatti ragadanii dhiirri ijarra buufatuu ja'an. Mee akkamitti filattan? Sirriidha ija irra buufatu an jedhamu dhuguma gaafsan amma fakkeenyaaf yeroo baadiyyaa jirrutti nuyi laalattu hin laalla jechuudha gaafsan nuyi shimala keenya qabannee maal jennee dhiichisa deemna guyyaa san garuu dubartoonni sirbuu gaafa sirbasan nuyi hin laalla namni loomii san qabatee deemu kan nama san jaalatan loomii san irratti darbannaa jechuudha. Lattee jirtaarra. Laallachaatu man jira garuu. Baasaa jirta? Suuta natti himee kan laalti san siifan amansiisaa suuta jee moonii amansiifattu fi keetifu. Alillee nan amansiisa dheetuma yaada. Ayyee galatoomii mee atoo amma as keessaa kan silaalee jira? Argattee jirta? Kan gamma dhaamsa ijara sirra buufate yookiin dhaamsa isaa si biraan ga'e hin jiru? Laqanbee ogarmaa keessaa. Ganaadha. Ayyee bakka galatoomii guddaa ulfaadhu. Daawwattoota keenya gaa akkuma daawwachaa turtanitti dargaggoota mimmiidhagoo bareedoo kanaa wajjin gaa ayyaana keenya kabajaa jiru ammas turtiin keessan waliin haa ta'u jenna gaa daawwattoota keenya amma immoo eebolaa laalaalleetti jirra itti deebinee immoo dhiichisaa fi ragadallee qaxeellootti ilaalluta ammas nu waliin tura. Gittee tumaanuugi gittee laali tumaanuugi Oromoo qulqulluu Aloo maaltu kaleessa galgala. Dhiichisa jedhama. Akka aadaa keenyatti akkuma aadaa Oromootti duudhaa kalee abbootiin keenya akaakayyuun keenya fi abaabileen keenya itti dabarsaa turanii. Dhiichisni kun immoo dhiichifamu yeroo cidhaa, yeroo daboo waliin ba'an, yeroo cuuphaa ayyaana cuuphatii fi ayyaana irreessa masqalaa fardee yaabbatanii uummanni walitti yaa'ee waliin dhiichisee waliin sirbuudha. Amma immoo aadaa keenya dhaloota keenya kalee nutti dabarsan hin ganne jennetti yeroo baay'ee ittiin bashannanne ittiin burraaqne. Dhiichisa maaliif dargaggoon qofti kan dhiichisaniif? Dhiichisni dargaggoon yeroo baay'ee waan uleedhaaf ulee qabatee gaachana qabatee fardeen isaa itti yaabbatee waan agarsiisuuf yeroo baay'ee uummanni itti gammadee ittiin burraaqee taphachuu jaalata waan ta'eef kanaaf. Egaa maal jettu mee yeroo xinnoo isheerraa waliin taphannaatu walaloo nuu kaasu? Oromoo sabboonadha aadaadhaan boona. Oromoo sabboona Oromoo sabboona looyaa gurbayyoo. Kaleessuma roobe bakka roobe moojii. Maaloo maaltu galee burree loontu dhalee sabboonadha dadhaan boona sabboonadha dadhaan boona akkasuma keessa macceen beeku ulee ol kaasanii agarsiisan taphatanii. Lakkisin dha'uu fi mati akkuma itti taphatanii malee isin agarsiisuu barbaadan malee. Yeroo ayyaana cuuphaa dhiichisni miira addaati kan inni qabu. Egaa dargaggoon akkana bareedanii bahaniiti kan isaan dhiichisan. Miira akkamiiti kan inni qabu? Bakka onnee baay'ee miira baay'ee keessa namaa seenu uummata keessa seensisee yeroo baay'ee bakka shimala kee qabattee yeroo ayyaana cuuphas shimala kee qabattee goofaree kee filattee hin deemtaa ayyaana cuuphaa irratti hin qolattaa inni dhiichistaa hin taphataa uummanni bakka miira gammachuu kana hin jedhamne keessa gala. Durumarraa kaasee bakka aadaa keenya kaleessa dagaagamee jirudha. Ammas kara fuulduraatti isa caalaa itti fufee dhaloota qubeetiif akka kara fuulduraatti babal'achaa deemu jecha immoo aadaa keenya hin ganne. Egaa isin dargaggoodha. Dhugaa dubbachuuf dargaggoon yeroo baay'ee dargaggoon amma jiru kuni ammayyummaadha kan inni leellisu. Aadaa warra dhihaa kana kan inni leellisu malee akkaataa kanaan badaa waan barataniiti. Kun isin biratti hiika akkamiiti kan inni qabu? Nu biratti dhiichisee aadaan kun dhiichisni kun uummata keenya biratti naannoo gosa karaa biyya kanaatti Oromoo Tuulamaa keessatti dhiichisaa fi dhiichisni bakka iddoo guddaa aadaa isaa waan barbaadeen itti ibsachuu geerarsaan dhiichisaan uleen qolatee gaachana isaa qabatee farda isaa yaabbatee yeroo baay'ee miira isaa ittiin ibsachuu danda'udha.
Aadaa Oromoo keessa sirboota jiran keessaa isa tokkodha. Dhiicheen dargaggootaa kan sirbu keessattuu yeroo haamaa, yeroo ayyaana adda addaa, qiillee, gannoon jira, xinqanni jira. Dargaggoota biratti baay'ee beekamaadha. Yaa baallamii saalla shabirra lisaan urgaa'ee. Yaa baallamii asiin gadi. Yaa baallamii asiin gadi darbii. Yaa baallamii lasa birra lisaan urgaa'ee. Akkana wayyuu laata. Yaa baallamii maaloo maaltu gale. Yaa baallamii kan hiiteen adaantu. Yaa baallamii borodaa bakare. Yaa baallamii yasaroota baantu. Yaa baallamii lasa birra lisaan urgaa'ee. Lisaan urgaa'ee. Akkana lolee maaloo. Yaa baallamii. Yaa lolee. Yaa baallamii. Yaa lolee daraba. Yaa baallamii. Addaan nu baasanii. Yaa baallamii. Ergaan ani qabu dargaggoo dhaloota dhufurraayis dargaggoo amma jiranirraayis aadaa keenya guddisnee boonsinee addunyaatti akka agarsiifnu. Amma eegalameera, duras ni jira, akka jabaatee addunyaa irratti mul'atu isaan godha. Kanaan aadaa isaanii agarsiifachuun aadaan kun durumaan dhalootarraa kan darbaa dhufeedha. Har'as immoo haala kanaan dargaggoonni qeerroof qarreen waliin ta'anii ragada dhiichisa eeboolaalaa garaagaraa bifa kanaan akka kanatti gaafa ayyaana cuuphaa kana sirbuudhaan miira isaanii gammachuu isaanii ittiin calaqqisiifatu jechuudha guyyaa ayyaana cuuphaa kana. Kanaaf gammachuu guddaadha isaanii fi guyyaan kun guyyaa gammachuu addaati. Miira addaatti illee itti dhaga'ama. Guyyaatti dhiirri shamarree tokko itti ilaallatu, shamarroonni dhiirri wal ilaallatanii guyyaatti gammachuu isaanii wal ibsanii guyyaatti wal ilaallatan illee ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf aadaan kun gara fuulduraattis bifa kanaan itti fufuudhaaf dargaggoonni har'a akkasitti dhiichisan kun gara fuulduraatti dhaloota boriif dabarsuuf illee gahee guddaa taphachaa jiru jechuudha. Akka waajjira aadaa fi turizimii bulchiinsa magaalaa Sabbataatti aadaa kana tursiisuuf itti fufsiisuuf wanti hojjechaa jirru qorannoo garaagaraa irratti hojjechuudhaan gara fuulduraatti bifa barreeffamaatiin illee dhalootaaf akka darbuuf irratti hojjetamaa jira. Darbees immoo dargaggoonni akka kanaan walitti dhufanii shaakalanii baratanii namoota leenjistoota ta'an keessaa baasaa akka isaan leenji'aa barachaa deeman wal barsiisaa walirraa barachaa akka isaan deemaniif hojii bal'aadha kan waajjira aadaa fi turizimii bulchiinsa magaalaa Sabbataa hojjechaa jiru jechuudha. Alamaayyoon ijoollee kana fakkaatan. Aadaa isaanii baatanii deemuu danda'an, duudhaa isaanii dhalootatti dabarsuu danda'an akka kana nuuf oomishaati kan inni jiru. Dargaggoota kana isa kan leenjisaatii jiru. Aadaa ofii barsiisanii dhaloota itti aanutti dabarsuuf hojjechuu jechuun kabaja caaluudha. Gatii ati argattu qarshiin ati argachuu dhiisuu dandeessa. Alamaayyoon uumaatti argachuu dhiisuu danda'a ta'a. Garuu dargaggoota kana akkaataa kanaan barsiisaatti kan inni jiru. Garuu aadaa ofii barsiisuun miira akkamiiti kan inni qabu gara kanatti hin dhufin dura? Aadaa ofii barsiisuun boqonnaa guddaadha. Inni guddaan boqonnaa gahaa qabda. Aadaa ofii gaafa barsiistu uummata simata. Waan biraarra jaalalli uummata siif gahaadha. Gaafa aadaa kee barsiistu. Aadaan fakkeenyaaf ani barsiisu har'a fakkeenyaaf ayyaana cuuphaati. Ayyaana cuuphaa kana kan dargaggeettiin qarreef qeerroon baheeti kan ragadanii ebolaalaa taphatanii dhiichisanii akkuma dura kanatti argaa jirtan kana dhiichisedha. Dhiichisa jechuun immoo yeroo har'aa kana kan dhiichisa jechuun gootummaa nama gootummaa qabu nama fuudhaaf ga'e akkasumas immoo dargaggeessa diidoo qabutu dhiichisa. Akkas. Kanaaf aadaa kana haaraa uumee osoo hin ta'in waan uummata keessa jiru dhaloota dhaachisuun immoo ana qofarra osoo hin taane dirqama tokko keenya irratti dirqama nuti qabnudha.
jechuu barbaada. Mee ati maaltu si kakaase maalirraa kaateeti aadaa kana yookiin beeksisuudhaaf dargaggoota kana leenjisuudhaaf dubartoota illee reefu warra naa wajjin tura sana agartee jirtaami? Ati hin dandeessu garuu isaan baay'ee danda'u. Ijoollee san keessaa inni illee laallachaati jira abbaa isaaniiti waan ta'eef asumaanuu gamanaan illee gaafachuu dandeessa maanguddoon baay'ee dandeessa ijoollee san keessaa. Isaanii hojiilee turtii taasiseetiin jira ijoollee baay'ee ciccimtuudha kan oomishaa jirtu maaltu si kakaase kanaaf? Fedhiin inni guddaan yeroo baay'ee nan dubbadha. Kilippiin Oromoo akka kilippii Hindoota ta'uu danda'u qaba tokkoffaa irratti. Lammata namni kamiyyuu gaafa kilippis hojjetu shubbisaan dabalame yoo ta'e moor aadaan keenya akkaataan kilippiin keenya itti dagagaa jiru moor guddachuu danda'a. Sababni isaa duroo argite kilippoonni keenya wallisaan dhaabbatuma wallisee xumuree ba'a. Har'a argite shubbisaa wellisaatiin kan amma tokko kilippiin keenya daran dabale. Kanaaf kaayyoon kee inni guddaan isa kana ture leenjii nama kennaa jiru kun immoo marsaa ja'affaadha. Kanaaf inni guddaan kilippoonni keenya akkaataa biyya biraatti guddachuu danda'uu qaba. Namni kamiyyuu immoo shubbisa kana leenji'ee baruu danda'uu qaba. Akkasuma aadaan keenya keessa immoo guddata. Fedhii kiyya kan akka kaase malee namni na dirqisiises kana godhi namni inni jiru. Alex maaliif amma waan tokko waan akkasii qormaata guddaadha kan inni qabu itti of kennuudha kan inni si gaafatu. Abdii kutattee beektaa? Waa sadiin barsiisan ijoollee kiyya gaafa mana leenjii kiyyaatti waamu erga beeksisa baasee galmaa'uu dhufaniin booda tokkoffaa irratti qormaan isaanii maqaan gaabbaa torbaa beekudha. Abaabilee akaakilee atis gaafadhu hanga abbaa torbaa beekudha. Sanaan booda waa sadi jechoota sadi obsa inni guddaan obsa qabaachuu qabda. Obsa daangaa hin qabne. Iccitii eegu wal gorsu aartii keessatti bu'aa bahii hedduu qabdi aartiin. Obsa hoo qabaatte garuu nama ceeta. Kanaaf inni guddaan dursa irratti obsa guddaa qabaachuu danda'u qabda. Waan sadan kanan barsa jalqaba irratti. Mudannoo guyyaa cuuphaa qabdu wanti nutti himtu maaltu jirame guyyaa ayyaana wantoota akka ayyaana cuuphaa irratti mudannoo hedduutu jiru. Maal yaadatta? Guyyaa tokko na yaadadha. Gareedhaan taphaaf deemna gareedhaan bakka jiru gareedhaan kan nama kudhan dargaggeessa ga'aa shimala har'a karraa kana har'a shimalli hin jiru hin badee dhumeera. Shimala keenya qabannee gara taphaatti deemuudhaaf dhoobannee mana nama tokkotti gorre. Osuma dhugaa jirru guruubiin tokko shimala keenya malaa fudhate. Dhiichisa deemuus harka du'a dhiichisa deemuu hin danda'amu. Gara mana keenya akkasumatti manuma sanatti hafree gara mana keenya deebinee galle. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya ayyaana cuuphaa bara kana sababeeffachuudhaan gara magaalaa Sabataa deemuun kan nuti isin biraan geenye gabaabina kana kan fakkaatu laloo egaa asitti aadaa isa sirrii aadaa isa dhugaa dargaggoo biratti argamee kan jiru miira gaariidha kan inni qabu. Egaa dhugaadha daawwattoota keenya sa'aatii dheeraadhaaf waliin turree aadaa kan isin agarsiisuudhaaf shubbisa kan isin hojii shubbisaa hedduudha gammadaate kan turree akkamti bashannanneetti isinis bashannantanii jirtanii wajjin gammaddaniiti jirtan jenneeti haamannu gaa sagantaan nuti kan keenya haa xumuru shubbisni keenya haa dhumu malee sagantaan keenya kan istuudiyoo jiru ammallee dhumne akkuma itti fuufeetti jira daawwadhaa jennee affirraa miree. Sanadaasaa fi lalisee Salamoon Qophichaa beeksisuun isin biraan ga'uun isin waliin turreeti kan jirru ogeessota kaameeraa bakka kana jiranii fi daayirektaroota istuudiyoo waliin qophii ayyaana cuuphaa keenya baranaa akkaataa kanaan bifa aadaadhaan immoo akkamiin kabajama dargaggoo biratti kan jedhu gara magaalaa Sabbataa deemaa kan jiru hagayoona waan nu daawwattaniif homaa horaa bulaasnii jenna lalisee kunoo dargaggoonni sirbaa jiru isaan sirbaa jiranii biraan deemaa. Akkanumatti sirbina.